Alloon tuni jabduudhuma natti seentee onneena hattee maali malee Alloon tuni jabduudhuma natti seentee onneena hattee maali malee mee maali malee. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya harka fuunee bakkuma jirtanitti nageenyi isiniif haa baay'atu. Kan itti argamnu jechuudha Maznaanyaatti argamna yookiin Hadiiqaa isa jedhamu san bakka bashannanaati. As Dubaay magaalaa Leenitti argamna. Baay'istee miidhagdii, qilleensis baay'ee namatti tola. Mukkeen Oromiyaa fa'aa yaadattanii Odaa fa'aa yaadattu. Walumaa gala jechuudha ijaarsi kun warri Yaman jirtan immoo Baabul Yamanii warri beektan laala ijaarsi istaayiliin isaa jechuudha Baabul Yamanii walitti dhiyeenya fudhata. Warri Yaman jechuudha achumaan Baabul Yamanii ilaaluu dandeessanii akkana jira jechuudha. Dachee akka jirtu laala ofirra akkasiin itti bareeddu. Magariisa tun immoo dachee Oromiyaa fakkaatti. Akkuma dachee Oromiyaa fakkaatanii jechuudha. Sirriitti dachee Oromiyaa fakkaatu. Mucayyoon bareedduun fuuldura deemtuun immoo durbittiitiyya. Gurratti isin calawu ilaala. Gurratti isin calawu. Isiin durbittiitiyya. Akkana bareeddi jechuudha. Kanaaf Hadiiqaa moo waan inni fakkaatu booda isinii wara. Akkana kun margi sirriitti miidhagaadha, sirrii namatti tola. Oromiyaa yaadattu. Ijoolleen Dubaay kun asirratti TikTokii daladdi marga kanarratti jechuudha. Warreen TikTokii balleessan jechuudha marga kanarratti. Akkas. Kanaaf Hadiiqaa keessa warreen Suudii immoo timira yaadachuu dandeessanii kun timira akka jiru. Hadiiqaa baay'ee bareedaadha. Akkana jiranii jechuudha. Bakka kana dhaabbattanii Oromiyaa waan hin dhaabbanne jettanii yaaddan hin jiru. Marga akkana bareedaa kana fa'aa osoo argitan jechuudha. Akkanatti osoo argitan jechuun marga akkana jiru kana agartanii miti. Marga bareedaa kana warra argitan waan Oromiyaan dhahinne jettanii jiru. Argitanii jirtan. Sahara Oromiyaa illee warri beektan jechuudha. Sahara Oromiyaa illee akkana jira. Kun Baabul Yaman kan fakkaatu illee akkana jira. Sahara Oromiyaa fakkaataa hedduu miidhagaadha. Akkuma argitan jechuun argaa jirtanii bakka baay'ee miidhagaa fi bareedaadha. Dacheen baay'istee wal fakkaatti. Sahara Oromiyaa illee fakkaatti. Bakka harkaan dalagan fakkaate kun Baabul Yaman kana. Durbiti. Naam. Idaan anas caalaa qaba. Qomatiin xixiqqoo beektaa garuu makakkalanyaan hin jedhani. Isin biratti immoo makakkalanyaan siruu biyyuu lan qabne. Taan immoo akkuma jaamman jira miree isin jala gahuudha. Indira dhaayita. Ansi. Jedheellaa si dhaabbachiisa. Warri muka yaaddan kun immoo innis akkana jira. Kuni naannoon Baabul Yamanii fakkaata. Dacheen akkana bareeddi jechuudha. Daawwattoota koo jechuudha akkuma argitan hadiiqaan kana fakkaataa hedduu namatti tolaanii bareeda. Anillee hin jira. Hin jirti isillee. Isillee hin jirti durbittiin xiyyeetuun hin jirti.
Akka warra keessanitti yaakisee lijinaati. Aaw. Akka warra keenyatti immoo intala adaadhaati akka warra kaanitti immoo intala bootiyyaati. Akkasi kaa san biratti immoo maal jedhama sila yaaggootee lijim jedhanii akka hadiiqan kana fakkaata. Baay'ee bareeddii. Baay'ee bareeddii. Ho'a ta'e malee. Adaadhaan bakka si dhalte garuu. Bakka si dhalte walla. Bakka garatti nafi. Bakka garatti hafe asaa godheesha. Aadaa gootee dhalte sirraa bakka irraa baate walla. Bakka birraa baate. Oya adaadaati yaa ima naa dhalte walla si naa dhaluu kiyyaaf gara ta'umtu. Akkana kun. Dhumatillee akkatti na caala giddi maalitti olii xadha malee morma jala ga'u ka'e garuu. Intala adaadaati yaasi adaadaati. Garuu amala adaadaa san hin qabdanii warra koon keessan san. Maal boo? Walla adaadaatti hin baane. Adaadaati yoo. Adaadaati yatti hin baane adaadaati yatti yoo hin baate. Adaadaan tiyya akka keetii kanaa miti bashaasha wayiiti. Allah. Allah. Akkatti yoggaa bira argite. Ima jetteere. Ana siif adaadamu? Ayii siif adaadamu? Adaadaati kana wayya sirra. Jetteere. Jedhee na fakkaate. Daawwattoota kiyyatinoo maal jettame? Adaadaa ta'e taate. Eegaa sirri maayima. Waanuma adaadaati yoo taate. Garbittiin immoo akka dhuka lafa mi'oofti. Akkasi malee garuu adaadaaf si wal bira hin qixxeessu kaa adaadaati yerra jaaladha waan ta'eef. Nagarree maa akka adaadaati biree godha qubaran. Umriin na dabala. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya turtii yeroo ammaa godhaa jirru kana hedduu bareedaadha. Oowwinsi aduu hedduu dabalee jira. Akkana kun akkuma argitanii. Kaameraa gubbarra yoo gadi waraabu manni piikmii fakkaata miti hin gabaabbata manni wakkatti waraabu kana. Gubbarra yoo gadi waraabu. Kun akkanatti immoo yoo waraabee jedhu immoo akka argitan kanatti jechuudha. Kun akkuma argitan. Kanaaf akkana. Hadiiqan hedduu bareedaa hedduu miidhagaadha. Kun bishaan hunda jira. Daawwattoota akkuma argitan jechuudha. Akkuma argitan bishaan hedduu namatti tola. Hedduu miidhagaadha. Akkuma argitan jechuudha. Akkuma argitan. Warreen aleen jirtan bakka babbareeda akkana kana jira. Warreen immoo mukallee hawwatan kun mukkeenis akkana kana jira babbareedaa baay'ee gurguddaa hedduu miidhagaa fi namatti tolu jechuudha. Akkuma argitan jechuudha bosonni hedduu namatti tola baay'ee miidhagaadha. Akkuma argitanii. Kunis akkuma argitan jechuun odaa fakkaata laala daawwattoota odaa fakkaata baay'ee bareedaadha. Mee maaksii kana ofirraa baate yaa koroona. Akka lafan dhoofne adda jira. Bakka lafan dhoofne. Bilbilli maa kan lafa dhaa'oo ola salaata. Kiisiin tun rakkoo fidee caccabxee hirtoo qaba. Walla baloolee caccabxe. Kiisiin tun tuqanii isaan maqaa ayyee. Kanaaf daawwattoota kiyya akkuma argitan alee warra alee jechuudha. Hedduu bakka babbareedaa jira bakka turistiidhaaf tolu yookiin daawwiidhaaf tolu laala. Hanga inni bal'atu akkatti ilaaltamee laala. Hedduu miidhagaadha. Karaa gadii isanitti achi gad fagaate malee bakka reef isinii waraabitan jechuudha. Yaman baabuluu yaman fakkaata. Akkasii baay'ee namatti tola hedduu miidhagaadha. Hedduu namatti tola baay'ee bakka jaalatamaadha. Qilleensi illee baay'ee namatti tola. Muunni amma jala taa'aa jiru kun odaas fakkaata. Kanaaf yeroo baay'ee Oromoon odaa jala teetti. Saniif. Kanaaf. Maqaan kee eenyu jedhama? Maqaan kiyyaa Asiyaa jedhama. Asiyaa. Maqaa bareedaa kana eenyu si baase? Abbaa kee. Adaadaan too maal eenyu si baase? Adaadaan kiyyaa maqaa addaa wayiitii na yaamti. Maqaa san akka namni beeku hin barbaadu. Zayituudha? Shimallee akkas hin dhageenya zayitiin qaala'ee jira. Maali rakkoo qabu. Gisee tokko tokko anumarraa ergulati. Kanaaf daawwattoota kiyyaa kana biratti argitan intala haboo xiyyaati yookiin intala adaadaa xiyyaati yookiin immoo yaakisee liyyeetti warri keessanii warri ollaa jechuudha. Warri keenya akkas jedha. Warri soddaa jechuudha warri soddaa akkas jedhanii.
Kanaaf daawwattoota fi kabajamtoota keenyaa turtii yeroo hanga ammaa godhaa jiru baay'isee bareedaadhaan duratti jechuudha maal akka jiruu fi eessa akka deemnu fa'aa isin agarsiisa. Na wajjin turaa warreen aleen isin taree jira carraan kun. Kanaaf Wata wajjin bashannanna. warreen immoo faaxee wajjin akkana taatan maal jettaniitiin faaxeedha waltanaan faaxee wayiituun agarreen talaa bootii yaa qofa argee kun hojii qofa jira. Faaxeen isin mataa keessanii faaxeen maa sun hojii. Anta argeen talaa biyya. Kun akkuma argitan warreen biyya yaadattan immoo kun muka koree jira. Maal akka buusuu hedduun beekne gaagura uluu deemaa jira na fakkaate. Kanaaf daawwattoota fi kabajamtoota keenya turtiin keessan wajjin haa ta'uun immoo affeerraa kiyya galatoomaa isin jaaladhaa isin kabaja. Warreen aleen akkana fakkaate adii kan aleen akkana fakkaata booda immoo gara chaanu baanee waan jijjiirummoo xiqqoo isinii fuudha. San booda viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaa naa turan affeerraa kiyya waan fuuldura keenya jiru immoo isinii wawwaraaba. Turtii gaariin wajjin haa ta'u isin jira galatoomaa baay'ee. Alloon tuli jabduudhuma natti seentee ondeena hattee maali malli. Alloon tuli jabduudhuma natti seentee ondeena hattee maali malli. Me maali malli.